السلام عليكم إخواني في الله. بسم الله جنة جل قبر ربيتي دبين دقون غرا والينا مبوفتي غرق قلبي تنا دقية تسوكتي باكان كي دي مفنا هو بدو دبي كينا نهبي يكو خابا في كباتي نما هنتيسو غوشي جرو مرتي أنا كان نديبي نما قبين يهوراتي حواس جنقرسا هجي تاسي فتبي جو فيراتي مسكيني ركاتي دبين على مدين تني بازانا تتاتي إني أبابياتي الدنيا دون فتي مسكين نوان كامن بوكتي ركاتي الإيرو فرا بوك منو ركون نقباتي لفا لفا كينا سياسان قباتي gaafii lafa waladhee gaafii cimaa taate namuu haa gaafatu oliis see hidhate inni wahi rabbi wajjin lafa tijaarate bar akkuma keenya qulluaadha dhalate ilaalchi zulmiitiin kan hunda qabate rabbiin gaafnu kalquu anaaf atis tahe ilmi namaa hundi qullaa lafa gahe dubbiin kun na dhibee baasanati tahe mee ifa naa godha yoo ifasinii tahe maafirree wal cunqursa namni lafaa ka'e hadiisa gara nama nyaatu tokko ulamaadhaan dhagahe jedhan namni haqa namaa nyaatu daangaa achi bee salphachuusaan olu har'as borus tahe tokko lamaa miti ulamaa hedduurraan dhagahe anis keessa ijoon barreessee ol kaahe makluuqo rabbii kana hundatu fukkuree walii firoomeetuma sanyii walii hore fakkeenya haa fudhannu handaaqoo fi saree yeroo ilmoon isaanii aduwwii wal lole dura du'uu barbaadu aduwwii irraa lole waahee amala gaarii lamummaa irraa laallee bultii qoranne jennaan saayinsiiti tarre waahee biyya lafaa keemistirii laallee baayiloojii taasheennu osoochin tarre bu'aa bahee jiru itti sheenne laallee barnoota hawaasaa irratti namaa walii galle boqonnaa sammuutii fiiziksiiti tarre akkaataa waa itti uuman ogummaa irraa laallee waahee kitaaba barnoota dhaamnee bira tarre rabbiin nun ajjeesin osoo waliin garre yaadi nu guggubee nutti baase irree addunyaaf ergamuun keenya ta'ee hiree biyyarra booqatu hin arganne hiree yeroo hundaa dubbannu osoo birran tarree rakkataa akka keenya eessattuun agarre baqattoota keenya jirtan biyya eeshiyaa karaa dhiyaatiinis biyya faranjootaa haga yoom halagaa waameenu ergata haadha abbaan keenya argaa nu dheebota namni qalbii qabu dubbinaa hubataa rakkoo keessa jirraa hin qabnu akkaataa rabbitti nu iyyaa'ini nu hawwaata biyya ofii namoo inuma jaallata gabrummaa hammaateef biyyarra baqata gabrummaan biyya hambaatis hin qabu akkaataa dubbiin koo yeroo hunda qabsoodha laallata qabsoo malee namni akkamin jiraata dhuunfaallee yoo ta'e numa tattaaffata yoo qabsaa'udha bi rakkinaan qaanfata gamtoomne falmatuun homaaf nutti jabaata rakkini dhuunfaatis baay'ee dhulfaata garuu kan hawaasaa sokkaan irra jabaata biyya hambaa deemuuf biyya keetii baata galoo galaana arabiyaati qurxummiinsi nyaata kan achirraa hafe faqiira arabaatu hawaalaa gaafata osoo hawaalaa qabaatte saran biyyaa baataa ilmi haadhi abaarte rasaasa qabaatte laalsi irra dhaabbata karoora biyyaaf baheef namni armatti dhagata yaa rabbi lubbuu na baas jedheeti rabbitti ol iyyata laali akka taate taate yoo geesse bakka dalagannaa arabni sakraani mindaasi dhowwata yoo girgirii goote shoorxaansi qabata elektirikii dhangaraansi gubata kan bahar wajjin baate nama meeqa biyektaa kaan karaarratti fixe kaan karaatti du'e tasaa as buteessaa yaake kana laalaatti himee wal jajjabeessa asirratti hin dhaabu gaafiinsi asirratti hin dhaabu gaafessi dhiyeessa jireenya godaansaa kana meyoon baana keessa yaa haadha hiyyeessa maaliif ilmaan deessaa dhalatee guddatee tahe dargaggeessa biyyaa bahusaatti akkam godhuuf teessa bara hambaatti du'e kinoo sabbaruu dandeessa yoo sabbaruu baattes garuu eessa geessa ilmi hankee du'e tahe irbaata bineessa biyyarra jiraatuudhaaf gabrummaa dhadheessa ragaa dubbii kanaasiif mallatteessa fuudhee bulti jaaree maaliin gaa'ila gaggeessa ana qofaa miti dubbii kana nama hedduu toodeessa argaa jirra namuu ijaarsaaf dargaggeessa dhiiraaf dubartiidhaan biyya ofiirraa dheessa yeroo bahar bahee gahe yaman keessa rasaas akka cabbii mataarratti roobsan ija koo duratti nama meeqa harka irraa cabsan gochaa suukanneessa kaa'anis caamsa warra hawaalaa qabutuun ajaa'a bahe keessa habli raqim jedha kilaashit irra kaahee maafi raqim jennaan daruuriisi dhahee ol kaasee nagartuu kan kee lubbuun bahee waa hillikee kanaaf hamma garuu amma rifate boodafaa lubbuun qaqqabaa kootistaraan gahe silaa waahila koosubii lubbuun bahe zuhurii hanga asiritti hakkoon jara harka gahe galanni kan rabbiitii kun najaa bahe baadiyaan hudeedaa osoo afaan qabaate lubbuu nama keenyaa biliyoona nyaate imimman hiyyeessaa achi lolaa taate biyyaaf biyyoon jaraa dirree lolaa taate oofuma ishiitti jaddaal walitti taate qoomiin abdalqawii hara raajii taate bineejiin awurooppaa dhugdee itti kaate lafni irratti boonye hara hurri taate toobatteetimii halaakamtee kaate karaan ijoolleen baatuun har'a adan taate gufuufi gufuxin ijoollee duraa kaate assalaamu alaikum waraahmatullaahi wabarakaatum inshaa allah yoo rabbiin umrii nu dheeresse walitti deebina obboleeyyaa nikiyya assalaamu alaikum.